Uummanni Oromoo jiraachuu uummata Itoophiyaatiif gumaacha guddaadha kan inni gumaachu. Jireenyi uummata Oromoo qonnaa fi horsiisa beelladaa irratti kan hundaa'edha. Dachiin Oromiyaa magariisaa fi albuuda hedduu of keessaa qabdu yoo ta'u, uummanni Oromoo lafa kana irra qotachuun oomisha lafa isaa kana irraa argate guutuu uummata Itoophiyaatiif dhiyeessuun wabii nyaata uummataa kanaa ta'ee jiraachaa ture. Lafa isaa kana irraas godaanuu hin fedhu. Oromoon lafa baasaa kana irra facaafatee makaratee jiraata. Walii hin qoqqoodu sichi amantaadhaan Oromoon araara buusa gidduu seenee dhaloonni. Eenyusheen safartuu lafa abbaa kootii qe'ee akaakayyuu fakaakilee kootii eeyyama koo malee akkamiin qoffaatu. Osoon si gaaffuu waa'ee lafa koo akkamiin darbitaa ati haadha koo gadhee gadhittii lafaaf haadhaanii qoosaa hin beeku ani eenyummaanii dhaheen diriirsaa shimala kooni. Maaloo ilma koo anaaf jedhiiti kun nama miti gocha guyyaati. Obsaa fi sodaa addan beekanii wal qoqqooduun daangaa sichi hin jirtu araara buusaa dhaloonni gidduu seeneetu. Arme haa baatu siif koo lubbuuni lafattan makaa kanaan booreeni qoosaan hin jiru biyyaaf haadhaani. Ilma koo egaa dubbiin hammaatte angasiif boo'u du'a booyyee duute dhaqi achuma seeni daggala amma maatiin kee badu galgala miilla milkii deemii maalan sii godhaa asuma taayitan waaqa sii kadha. Arme hin boo'in maaloo naa obsi mo'adheen galaa of naa jabeessi. Hololaan sichi lamoo obbolaanii adda hin ba'u osoo jiru dhaloonni. Qe'ee abbaa qabu saamuuf cabsee seenaa maal jetta Oromoo mee ati isa kana mallatteessi jedhu humnaan dirqisiisaa. Haadha goota meeqaa imimmaan lolaasaa guyyaaf guyyaa jira ni dhufa milkaa'ee dhiirri isin fixu shimalaan akaa'ee. Cufamee inafu qe'een koo ormaanii anis dhiiran dahe kan lolu saafaani. Si duukaa godaanee yaanni koo si faana bilisummaa fidii naaf kottu barana. Yaa Waaqa Oromoo yaa madda walaabuu namni si kadhatee sirraa deebiin dhabu of kalee hagaluu jedhe ilmi kiyyaa ganamaaf galgalaa ansumattan booya.
yaa sagaara jirtuu tokkicha ilma koo beeloftus dheebottus obsaan darbi rakkoo eessa geessee laataa meenyuun naaf hima didee marrummaan koo ogguusiif raafama sanyii hambifadhee urgufeetan kenna arjummaaf oromoon addunyaaf fakkeenya garuu maalumaafi galanni kennuunsaa abaarsatti ta'ee saba isaa boossisa. Himbo'in yaadeessee si jira dhaloonni imimmaan kee qorsuuf kaane tokkummaani dhaloonni qubeedhaa imaanaa fudhatee wal qoqqooduu amantaaf daangaadhaan uumamte gidduu seenee kunoo jiidha harkaan qabatee wal dhabuu obbolaaf araara buufate. kanneen faayidaadhaaf yeroon gowwoomanii harka afaan kaa'ee ilkeen ciniinanii dhaloota qubeedhaan hunda hubatanii miilla keetti kufuu warri si miidhanii obsime haadha koo sichi hin boohinii deessee haadha dhiiraa miillatti kufanii waadaa waliif seenan tokkummaan dhaloonni. yaa waaqa oromoo yaa waaqa gurraacha nutis si kadhannaa atis nu dhaga'i gaaffii keenya hundaaf furmaata nuuf ta'i kan dhalate haa guddatu kan bahe nagaan haa galu kan gaafate deebii haa argatu kan gadde haa gammadu kan hidhame haa hiikamu dhaloonni wal haa jaallatu wal jibbiinsi haa dhabamtu oromoon tokko haa ta'u. tokko nu taasise kanaan nu dhamaase duris oromiyaa situ nu badhaase tokko nu taasise kanaan nu dhamaase. Galana jiddu dhaabbate lammirraas deebiin arganne gaafate ani abbaan kee abbaan eenyummaa ayii keetti yaaddante keessumaa hin qabu jechuudhaaf oromiyaan qabaa siif oromiyaa anaafis oromiyaa irratti badhaatu. nan kabaja chuudhaaf maqaa malee hin qabu siif oromiyaa anaafis oromiyaa maqaan sooran taatu warrooyummaa malee warroo biraa dhabee siif oromiyaa anaafis oromiyaa mala na guuggadhaa hormuu kiyya nyaataa kan koona laganii siif oromiyaa anaafis oromiyaa laalee namuu madda. Gaariidha rabbi jaalata firan qabu kan kophaa nyaate ofii dhiiseen ormaa toleetan hireentiyaa godaansa taate tolli gaariidha rabbi jaalata firan qabu kan kophaa nyaate ofii dhiiseen ormaa toleetan hireentiyaa godaansa taate.
taasisi kanaan nu dhamaase duris Oromiyaa situ nu badhaase tokko nu taasisi kanaan nu dhamaase. Galana jiddu dhaabbate lammirraas deebiin arganne gaafate ani abbaan kee abbaan eenyummaa ayii keetti yaaddan ta'e keessumaa hin qabu jechuudhaaf Oromiyaan qabaa siif Oromiyaa anaafis Oromiyaa irratti badhaatu. Nan kabaja chuudhaaf maqaa malee hin qabu siif Oromiyaa anaafis Oromiyaa maqaan sooran taatu warrooyummaa malee warroo biraa dhabee siif Oromiyaa anaafis Oromiyaa mala na guuggadhaa ormuu kiyya nyaataa kan koona laganii siif Oromiyaa anaafis Oromiyaa laalee namuu madda. Gaariidha rabbi jaalata firan qabu kan kophaa nyaate ofii dhiiseen ormaa toleetan hireentiyyaa godaansa taate tolli gaariidha rabbi jaalata firan qabu kan kophaa nyaate ofii dhiiseen ormaa toleetan hireentiyyaa godaansa taate duris Oromiyaa situ nu badhaase tokko nu taasisi kanaan nu dhamaase duris Oromiyaa situ nu badhaase tokko nu taasisi kanaan nu dhamaase duris Oromiyaa situ nu badhaase tokko nu taasisi. Amma kun shoora guddaa taphachaa jira. Uummaa waggaa 100 ol diigame deebisee ijaaruu irratti ol Oromoon eebochaa ture agarsiisuu keessatti eebuu bilisummaa waggaa 100 ol eebote qeerroon agarsiisuusaa keessatti shoora guddaa taphachaa jira. Akkasumas ijaan argaarra jira. Jaakana qeerroodhaaf galcha guddaa qaba. Qabeenyaanis gorsaanis bira dhaabbata. Ammallee Oromummaa deebisan ijaaruu irratti gahee guddaa isaan irraa qabna. Akka mammaaksi Oromoo tokko jedhetti silaa dhuftiin oolu, ufnaan lolliin oolu, lollaan duuniin oolu walirratti yaajoo akka jedhu. Oromummaa kana eegdanii arraan ga'uu keessaniif nuti dhaloonni qubees abboota keenya duraan turtan aarsaa hedduu itti kaffalaa fi dhiigni gootota baay'ee itti dhangala'e kana galata guddaa isiniif qabna. Kana malees immoo imala isin irra deemtanii dhuftan kana akka imaanaatti isin harkaa fudhachuun Oromiyaa dhiigaa fi wareegamaan ni ijaarra, Oromiyaan ni bilisoomti, injifannoo